Hashamaa jirra jirtu, jaalatamtootaa fi kabajamtootaan dhaggeeffattoota keenya. Yooyyaa, baaroo fafayyaa, akkam akkam turtan? Akkam sa'aatii kana geessan? Nageenyi, jaalalli, argachuun gammachuun siniif haa baay'atu. Nagaa keessanii? Nagaan, jaalalli, tokkummaan, argachuun gammachuun siniif haa baay'atu. Akkam turtan? Ashamaa, harka fuun harka keessaniin bulaan jettanii? Wow, baay'ee namatti tola. Galgalli akkam? Baaroo fafayyaa, allima waatii waatiin hunduu nagaa? Hundi keessan baga yeroo kana geessan. Nagaa keessanii? Jirra, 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 jirra. Akkam jirtu ree? Nagaa, oolmaan, turtiin, waatiin waatiin hundi nagaa? Baaroo fafayyaa, baga nagaan dhuftan. Anaa dhufu isiniin jechuu jaaladha. Hundi keessaan jaalalli, gammachuun, argachuun, tokkummaan siniif haa baay'atu jechuu barbaanna. Galgalli keenya kaa faa bittin jenna. Akkam turtan? Warroonni maamila keenya taatan, baga nagaan dhuftan siniin jechuu jaaladha. Kun Shanan Gadaa Tuubii. Share, subscribe gochuun dagatiina. Sababiinsaa wantoota garaagaraa, wanta nama barsiisan, wanta irraa baran, wantoota Oromoof ta'u hunda ni baranna waan ta'eef. Kanaaf hundi keessan gammachuudhaan nu eeggattu. Hundi keessan gammachuun yoo nu eeggattan, Shanan Gadaa Tuubiin kan keessan, kan keeti, kan keenya. Kanaaf share, subscribe gochuun dagatiina. Sababiinsaa viidiyoo yoo hojjanne guyyaa guyyaan akkasin qaqqabuuf. Kanaaf kaffaltii qaba? Kaffaltii qaba? Hin qabu miti. Kanaaf maal gochuu qabdaree? Ishii diimtuu fakkaatu sana cuqaasi. Isaa booda ol gochuu immoo dagatii. Maaliif? Si bira akka ga'uuf. Hundi keessan nagaan, jaalalli, gammachuun siniif haa baay'atu. Hin irraanfanne. Warroonni amantaa Musliimaa taatan hundi keessan baga Ramadaan, guyyaa Ramadaanaa, Ramadaan Kariim siniin jechuu barbaanna. Warroonni kaanis immoo faa bittinni jedha. Kana yoo taatan filannoon keessan maal ta'uu qabare? Shanan Gadaa Tuubii. Barumsa ilaalchaa, jijjiirama, wantoota garaa garaa asirratti ni baran. Wantoota barbaaddan, beekumsaaf guddachuu yoo barbaaddan, jijjiiramuu yoo barbaaddan, ilaalcha keessan jijjiiruu yoo barbaaddan, filannoon keessan maal haa ta'u? Shanan Gadaa Tuubii haa ta'u. Yoo kana gootan jijjiirama gaarii fiduu waliin ni dandeenya. Wanta balleessine yoo jiraate immoo koomentii irratti nu kaa, ni sirreeffanna. Koomentii irratti nu barreessaa. Kanaaf hundi keessan jaalalli isiniif haa baay'atu jechuu jaalanna. Kanaaf hunda keessan baay'ee isin jaalanna. Akka isin jaalannu beektu garuu? Yoo beektan like hin dagatina. Like jechuun nu jajjabeessitu jechaadha. Hojii biraa akka hojjennu jechaadha. Nu kakaastu. Kanaaf like gochuu hin dagatina. Kaffaltiin ni qaba? Hin qabu waan ta'eef tuqi jedhiiti. Kanaaf hundi keessan jaalalli isiniif haa baay'atu. Kanaaf filannoon keessan maal ta'uu qabaree? Shanan Gadaa Tuubii kan irratti beekumsa gaarii fidu. Hundi keessan warroonni afaan kana dhageessan waan gaarii irratti ni argattu. Yeroo hundaa beekumsa barbaannaan filannoon keessan Shanan Gadaa Tuubii haa ta'u. Akkaataa jijjiiramtan, ilaalcha keessan akkaataa jijjiirrattan, yeroo hundaa subscribe yoo gootan sin bira dhufa waan ta'eef. Kanaaf beekumsi maal inni ree? Mana keessanitti isinii dhufa jechuudha. Kanaaf filannoon Shanan Gadaa Tuubii, subscribe, share olii gootanii yeroo hundaa waliin bu'aarra. Guyyaa har'aa immoo sagantaa bu'aartii waan ta'eef waliin haa bu'aarru, waliin haa gammannu. Oromiyaa gaarii haa dhaabnu, walaa jijjiiru. Beekumsa gaarii waliif haa qoonnu. Kanaaf yeroo hundaa filannoon keessaan Shanan Gadaa Tuubii haa ta'u. Nagaan, jaalalli, gammachuun, argachuun siniif haa baay'atu. Baay'ee sin jaalanna. Ni beektu garuu? Yoo beektan like, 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 like gochuun dagatiinaa. Like gochuun jabaadhu. Hojjedhu, nuuf dabali jechuu waan ta'eef. Kanaaf hiika isaa yoo beektan otoo dhaggeeffattanii laayikiitti bu'aa. Akka isin hin kuffiifne garuu. Yoo itti buutan suuta jedha. Yoommoo hin barbaanne dislike ishii jettus tuquu ni dandeessu. Filannoon keessani waan ta'eef. Kanaaf yeroo hundaa namni tokko hin barbaanne taanaan dislike kan jettus ni jirti. Tuquu ni dandeessu. Filannoon keessan waan ta'eef. Baaroo fayyaa. Filannoon shanan gadaa tuubii haa ta'u. Waa'ee Oromoos ni barsiifna. Yeroo booda hundi keessan qophaa'uu isinirra jira. Hundi keessan qophaa'uu isinirra jira. Dhageessanii? Kanaaf qophii taatanii yoo argamtan yeroo hundaa wanta bareedaa, wanta gaarii ni baranna. Kanaaf jaalallii fi gammachuun siniif haa baay'atu. Nagaan bulaa, baay'ee sin jaalanna. Galatooma. Horaanaa bulaa, baay'een sin jaaladha.